رمضان مواسم خيراتي وهدى صبر ومواساتي. رمضان أذان منتظر، رمضان أصالة عاداتي، رمضان. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وللديبين إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنين جنة دوبا وان جنة وان جي ربي سبحانه وتعالى روان خيس جرو كيف نستقبل رمضان كيس جرا وان جو ربي سبحانه وتعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. جي ربي سبحانه وتعالى ديني شوفنا ما بديس تنافو يا قبري ربي خغرتي أني ربي كيا كمن ناديسا بدين اندلقه الدودا زنان قده هوري نماتي نياده هوري نمايو نياته وان نما ديبسي سي دلي سي في ربي خيجدو ربي سي في ديسا وان قرتي سي في خالق خيجدو ربي سبحانه وتعالى سي في ديسا وان سي في مخلوق جدو هوري نمايو نياته ديبسي وان نمايو سامته ديبسي يو نما همته نما سن ديفما غافدو. هذا هو تناف إن الله يغفر الذنوب جميعا. شوف ربي سبحانه وتعالى دلي شوف سيف ديس تم تسيف خالق خيجدوتي تاني اللي سيف ديس يو أتي ديفما قرتي أبي شقافة ربي سبحانه وتعالى أبي تشينيس سيف الرخطة يجو. تناف أفرح ربي سبحانه وتعالى أكان قرتي قبرتي ويتيني توبة قرتي توبة كما ربي ديبو. أنس بن مالك رضي الله عنه وانجي أنه قال صلى الله عليه وسلم إرجما ربي وانجي لله ربيته أفرح بتوبة عبده. ربي سبحانه وتعالى أكان جنبته قبل شوية توبة كما يساديبو يتوب إليه من أحدكم تكون كيسان قرتي توبة ويتجمع ربي ديبو كان على راحلته بأرض فلات نما تكو قرتي غانج إسا رجل لفدر در أجايبا برها ونيني نياتو ونيني دوكو غانج إسا قباجرتو جي رسول صلى الله عليه وسلم عليه odoo deemu jiru akkuma inni kana gajeetti gaangeen jalaa kutte gizee ol ka'uu gaangeen hin jirtu barbaadee dhabee gaaddisa muka jala isaa kana ciisu gaangeen kunoo qa gubbaarra dhaabbatte gaangee cancala dafee qabeetu mana jalaa kutti jeemmaas Allahumma anta abdii wa ana rabbuka jeen maal jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi akhta'a bishiddati alfarah jee ni dogongore gammachuu isaa barra gammadee irraa dogongore kalimaan tun kalimatu kufriin jaan ulamaayin walaakin kun ilaal gammachuu keeysa akhtaa jee rasuuli salawaatu rabbi islaam ni dogongore yaa rabbi ati gabricha kiyya ana rabbi keeti allahumma anta abdii wa ana rabbuka jee duuba allahumma anta rabbii wa ana abduka kasachuu fedhanni sila idan duuba illaa namni yoo gammachuu keeysa ni dogongora namni gammachuu keeysa yoo gartee سبق اللسان قرتي الرمن خن سيار كاملتون يو سيار كاملة تاتي سيار كابو تاتي وانا تيادين ربي سبحانه وتعالى سنقبو سلام كلمات كلمة كفريتي نما خبر سيفتي أخطأ بشدة الفرح يا رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه. إذن تنافو أنجس خنا غربا خنا أنجس إلى غربان كن جمتشو إني جمد خنا درر ربي سبحانه وتعالى جمد رب العزة والجلال مالف ويتغرتي نمني توكو وان غرتي غبريتشي إسا نمني أكا ربي سبحانه وتعالى علمون هذا رفت درن غبريتشي ساتيف غبروتا ساتيف رفت ربي سبحانه وتعالى أكا ناف أكا جالتا أكا ويتيسان توبة ديبيان جالتا ربي سبحانه وتعالى. إذن تنافو فلنتوب إلى الله باتين باتي أرارماتي باتي أجائباتي باتي خيريتي فالله يفرح بتوبتك وعودتك يا عبد الله أعظم وأجل من فرحة هذا العبد بعودة راحلتي إليه مرة أخرى. هنگا قرتي سلا قبريتشي خون غانجين إسا نياتا في الراقبت تبشان في الراقب ديبي تيف كان درن ربي سبحانه وتعالى سر جالتا أكسكو بقبادو تنافدو بقرتي فيا أيها الحبيب يا نما قرتي جالتما ربين يفعل ما يشاء قبرتي ربي ويتا قرتي بديد لقي همتو ويتا دلقي ويتا يا ربي خياناف ديسي يا ربي سبحانه وتعالى نديساف مالف مالجي. Qaala Allahu ta'ala hadiisul qudsii irratti, ya ibna Aadam, yaa ilma Aadam, innaka maa dacawtanii wa rajawtanii, yaa ilma Aadam, atii kun yoo na kadhattee anaa kana kajeelte, ghafartu laka, siifin dhiisa, alaa maa kaana minka walaa ubaalii, siif dhiisa dilii tee akka jirutti. Ya ibna Aadam, law balagat zunuubaka, diliin tee osoo geeyse anaa assamaa, samii tana gartee akka duumeysaatti osoo guutte, summa astaghfartanii, yoo araarama na kadhatte, ghafartu laka, siifin dhiisaa. Baran beeytu akkas ta'uun beeytu, osoo diliin teetun akka gartee duumeysaa samii tana guutte, yoo araarama na kadhatte siifin dhiisaa jechuun gaayaa tana achi nafne jechuudha. Osoo diliin tee dachii tana cufa guutte, ati gartee araaramaa yoo kanatti dhuftu taate, ani siif dhiisa. Khaxaa, dogongora waan feete yoo dalayde, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala siifin dhiisaa siin jechuu jira. Tanaafuu yaa gabricha Rabbii, yaa gabrittii Rabbii, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkaan gartee garaa laafa gabroota isaarraaf, gabroota isaatiif. Tanaafuu duuba gartee yaa ayyuha alladhiina amanu, ammallee rabbal izzati wal jalaal warruma isatti amane, warruma Rabbiin tokko jedhuunillee, aaminuu, toobadhaa eegu jiranii bara. Toobaa gama Rabbii deebi'a jaan. Toobaa tana namuma badii dalage qofaami karraa deebi'u. Gartee namuma badii dalage qofaa miti, kanuma gartee Rabbiin tokko jiru kan muuminaalleen toobaa gama Rabbii deebi'uu qabaa jechuudha. Idan li'ahli ilma'aasi fahasb, ahlul ma'aasi, warra badii dalage qofaa miti kan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala toobadhaa jechuun. Bal laqad amara Allahu subhaanahu wa ta'ala ahla al-iimaani bittawbati, warra isatti amanullee toobaa gama kiyya deebi'aa jeen. Faqaala jalla wa'ala, Rabbiin ol ta'e maal jee? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu aaminuu, yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa ayyuha alladhiina aamanuu tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuhaa jee. Akkana jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane, tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuhaa. Duraan gartee ati ni kafarte, duraan maal goote? Badii takkasiin dalagin, sumaraa Rabbi gabbaru takkaa ati haamtuun dalagin, sii gartee zinaan godhin, salaata kee, quraana kee, waa cufa kee, sagalee waan keyrii dalaguu malee takkaa nama namatin, takkaa waan takkan godhin. Suma kanaani waan siin jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: yaa ayyuha alladhiina aamanuu tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuhaa. Khalaas, yaa warra Rabbitti amane, toobadhaa, toobaa gartee gaarii gama kiyya gartee toobaa deebi'aa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tanaafu rabbal izzati wal jalaal ilma namaa kana gartee ilmi namaa kun beekee gama gartee Rabbii deebi'uun barbaachisa. Idan duuba gartee kanarraa duuba gartee istiqbaala toobaa Ramadaana, gartee baatii Ramadaanaa tana, baatii khayriidhaa, baatii araaramaa, baatii ajaa'ibaati baatiin tun. Baatiin Ramadaanaa tana silaa'uu ammaan tana Rabbi subhaanahu wa ta'ala furmaata isaatiin dhukkuba hamaa kanaas addunyaarraa ol fuudhee masgiidni kunilleen akka banamu gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Masgiida kana gartee akka inni banamee taraawii teenya, salaatul jammaa keenya akka deeffannu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuuf haa godhu. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaf'alu maa yashaa, walaakin mana isaallee nutti cufate. Soomana kana keessa kajeellaa qabna. Guyyaa gartee shani moo sadii ammoo maaltu hafe? Guyyaa hanga kana keessa gartee kajeellaa guddoo qabnaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka gartee nuuf dhiisu, nuuf irra dabree, badii teenya nurra dabree, akka gartee ibaadaa teenya mana isaatti akka gaggeessinu gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka nuuf godhu. Maaliif jennaan, yaa ikhwaanii, gammachuunis imaanninis gizee mana isaa kanatti adda lafaan keeyse yaa Rabbi jettu soomanaan ooltee, si soomana afaanii qabu, si mana isaa keessa jiru, si harka ol fuudhee yaa Rabbi jedhu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala siif dhiisa. Tanaaf Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi, namni kun soomanaan oolee daqiiqaan 5 gizee hafte, daqiiqaan 2 3 gizee hafe, Rabbii kee kadhadhu. Si soomana afaanii qabu, si garaa kee kana keessa waan takka hin jirre, si soomanaan tawassula gartee yaa Rabbii kiyya jedhu harka ol fuudhee, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala du'aayin nama gartee soomana qabu. Hin deeffamtu jee Rasuulli salawaatu rabbi salaam alee. Tanaafuu insha Allah hanga walitti deebinu garuu hin deeminaa, walitti deebinaa. Jazaakumullah khair jazaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.